rugoototo far faccio top lam sadi mala mani ya lawanta so kuwani mala mani ya lawanta so kuwani oromia far maccu fada duwa kanu gani adanno gena kasa ti gali nuka jani ba kenya ila pesa nungerani bakenya ila chufu ko pesa nungerani jana wankenya nutare turegiganta tarare jana wankenya nutare turegiganta tarare akumandiga mega dandila fekenya njare abiwa linje chature mujiga ambasare Fanadawan hordofa osoyaro nindabarre Fanadawan hordofa osoyaro nindabarre Mala mani jallawan kapso kufani Mala mani jallawan kapso kufani Oromia falmachu fadadua kandugani Dadano kenya kasati galinduga jani Bakenya ida chufu ko pesa nunjani Bakenya ida chufu ko pesa nunjani Bikama Kenya gutuda kamutudanga garbani Bikama Kenya gutuda kamutudanga garbani Bakanga ula yamu kiliuku kapatamne Bakayunya hamnera katimuta namane Kanaboso indebine akabopane tiamne Kanaboso indebine akabopane tiamne Mala mani jala wankapso deebine akkam jirtan isin jechaa daawatoo TV Oromoo baganagaa nu eeddan karaa sagantaa teenyaatti achi dabarraa wanni godhaa jirrus gaafiif deebii wallisoota Oromoo haaraya qubee jenereeshinaa wajjinii kunis gaafiin xiyyeetaammaa akkasumatti ayyaantuufiin dhiyeessuuf barbaade ayyaantu walleetee tagaafat dura eegaltu wallistee fi maal duraa akka kaatee walleessa wallistee ammallee osoo
daawatoota keenyaaf laafii nu jette feena akkasuma wal duraa boodaan itti fufe. Walleen dura walisee kan baaqiyyaatu na leenjisee walleessanittis. Abaasi leenca baroodee Oromoo dhaabsiitu hadoodee diinni si garraanni gadoodee waalama callaa takka hubannee roorri famaadaa numan jiraanne if bilisoomsuuf malli nu harkaa hidda gabrummaa buqqisu bakka. Galatoomaatillee hedduu hedduu nama kakaasaati. Wanni ajaa'ibaa waa'ee ayyaantuu ilaalchisee biyya kana dhalattee afaan Oromoo akkanatti haasa'uu siitii fi aadaa Oromootillee gad hin dhiisne akkasumas walleen isin wallistus kun hawwii gurguddoo Oromoo keessa nama kakaasaa. Wanni ajaa'iba natti ta'u akkana aadaa tana qabaattee wallee Oromootillee fookas godhuu kee faamilii irraa dhufuu kee ittiin amana akkasumas fadhii yoo ati hangam takka fadhii qabda? Hedduu jechuun haadha abbaan keenya obboleettiin irratti xiqqoo leemaan. Aadaa teenyaa fi saba keenya ummaatii yaadna barsiisa mana keessa aadaa ganda hundaa Oromoo keessa jiran kan Arsii kan Walloo hunda na barsiistee jirti jechuudha. Daansii qofa otoo hin ta'in muuziqaas ni dhageenya. Isaan lameenu warra Oromoo jabeessu ijoolleen teenyaas akka hin banne jaanii nu barsiisanii jechuudha. Nu lameenu asitti dhalannee aadaa teenyaa asitti dhalannullee faranjiin taane. End of the day Oromuma. So hanu gammadanii fennee waa hundarra muuziqaa faranjii otoo hin taane bikaan irraa dhufuuf namummaa hiyyaatu na gammachiisa. Muuziqaa Oromoo kan lameenis hawwisoo keessa jira. Ijoollee jaha bareedduu Oromoo kanadhaa hawwisoo qabna. Bareedduu Oromoo kajaaniin shankifeenis warra keenya guutuu kan jiran wallisaadha. Hedduu bareedaadha. Warra keessanillee akkasuma dhugaan sabboontoota rabbiin umri isaanii haa dheeressuu keessattu abbaan kee qooda gurguddaa qaba. Abbaa kee qofa otoo hin ta'in ummaan kiyyaas waan hawwisoo kana keessa ni jirti. Shankifeenis akaakuu kiyya. Saalihaanis firatiyya. Warra keenya akka jirutti karaa abbaa kiyyaatiin wallisaan nu hedduudha. Dhugumatti ijoollee Oromoo shamarran keessattuu dhaloota dhufuufillee warraa asitti dhalateefis hedduu akkasumatti roo maadil yookaan aayidiil taataa fi tanaafuu uummanni biraatillee akka gorsa irraa fudhatanii ijoollee isaanii karaa Oromoo aadaa Oromoo irra gurguddisan hawwii qabaachaa mee akkuma beekamutti gaafiin xiyyeeffa lama ammaas Rastamii wajjin eegala. Rastam sagalee teetillee maali nu dhageessisu manni ijoolleen kan jiraatu na fakkaata akkami haa ta'u wallee wallistu keessaa tamnu wallisuu feetaa irraa. Amma wallee wallisu keessaa wallee teeta kaa jira. Sagalee kanin dura wallee barreessa takka irraa jira. Wallee kana akkuma beektanitti warri wallee sun dhageessan naannoo Ameerikaa kana biyyallee seena jedhanii sagalee Kaanadaa fi Ameerikaa naannoo kana hundattu wal ga'ee jira. Wallee shaggooyyee kilaasii ajaa'ibaa kana sagalee. Shaggooyyeedha walleenis. Wallee kanallee gaafa takka akka isteekaa jaalliti yaa na qabee sagalee akka ajaa'ibaa na seente akka malee sagalee. Mana galeetti istoorii sii tuugaati maal jennu sii yoo istoorii isaa dheeraadhaa jiruu sagalee. Walleen suni yaata nonneeti ya seente jaa. Wallee shaggooyyee kilaasikiidha. Mee akkana fakkaatti gaati koon isin ijaa. Yaata nonneeti ya seente. Yaata galbiiti ya foote. Lubbuun tosi jaalate. Ansi malee naan jette. Matuun dureen isin ijaa. Wallee kana gaabee kulleen ooltanii. Ni beektannoo fakkaataa tanaafu look out for sagalee karaarra jira raaxa isaan fudhadha. Looshan magaalaa orgochuu akka rahaanaa fayyoo tokko tusimtaanaa simalee eenyuna aanaa bareeduu. Looshan magaalaa orgochuu akka rahaanaa fayyoo tokko tusimtaanaa. Simalee eenyina aanaa bareedu. Looshan magaalaa
enyuna ana fayfayoto khoto simbala simale ah enyuna ana baretu chiyete sifasa yero sinagere sifin hirasa yero si arkus ifin weyesa yero nasiya musati nadegesa tahadufte nabiretesa asawlifeto lah kalbi weyesa Oromo TV galatom fanna galatom akachasi khana no khani tani interview ajaiba no khani tan we had a good time takiti sinet damnu from Oz up the first lady a univaitan to Mr. Basam Basi Raster P yon bain again a vaitan galatom asini janna stay tuned we got big things galatom TV Oromo Minnesota peace namu bakay tanete toronto rabiye fe ta gajet tanete dunya gutu oza basambasi kharakharan you know ombre dan sini gabasna sidi hare bos so peace one love allah